amma immoo ijoollee tapha bareedaa tokko isin taphachiisuuf deemna. Qophooftanii? Haamileedhaan nutti agarsiisaa. Tole, amma taphni kun maal seetan? Maskittis nan hima. Dhaggeeffadhu. Mee banime maskiyye? Banime. Banu. Eessaan banama? Laala. Oluma qabi. Ila itti urgaa'een. Oluma? Ajaa'ibuma. Adaadoo. Egaa Oromoon aadaa nyaata aadaa gosa hedduu qabaa miti? Isa keessaa kami kun? Caccabsaamee ijoolleen jaalattan harka baasaamee. Tole, as laalaamee. Maskiko, laalatis. Bishaan kan argitanii? As jira. Ijoolleen tapha kana taphatan immoo ijoollee lamaan barbaada. Nyaannis as jira. Fal'aanaanis jira. Maal reeti ijoollee jalaa fixuuf immoo? Usime. Daadha. Kan ta'u. Miidhandhame. Maali jarana waanumaan tuqe kana hunda jaalatti misheenoo. Akka inni itti mi'aawu? Haa nyaannu jedhamaa miti? Baay'ee mi'aa fal'aanaa kana isin hin tuttan. Mitiree? Qabadhu. Waan dabaltu? Hin ta'u. Achi maal goona seetanii tapha kana haayilaandii kana darbatee namni akkanatti dhaabe. Haga gareen kun akkuma isaatitti dhaabutti taa'ee maal godha? Nyaata. Caccabsaa kana nyaata jechuudha. Kunoo bishaanis qophaa'eefii jira. Yoo xiqqoo nyaanni sun isa hudhee immoo maal godha? Itti unataa jechuudha. Egaa ijoollee kan hordofaatiin jirtan qophii addaa kabaja ayyaana Arafaa sababeeffachuudhaan qophii isiniif qopheessineedha. Ijoollee taphatan ammanii fillaa garuma qophichatti isin dabarsinaa. Turtii gaarii.
Ijoollee taphni isinitti tole? Mee barattoota kanaaf hamilee kennaaf hime? Eenyummaa ta'e? Situ baay'ee nyaatee kam ture mee taphichi? Bareeda. Manatti shaakaltamoo akkamati? Har'umadha? Taphanna manatti obboleessa kee waliin saniif. Obboleessa keetii wajjin taphattu jechuudha. Shaakala qabda jechuudha. Haa ta'u mee? Ani taphichi bareeda gara shaakala kanallee waan qabu. Shaakala kanaan qabdu. Fi dandeettii kanallee baay'een qabu ture. Har'a akkuma rabbi godhetti dhaabe malee dandeettii kanallee hin qabu. Baay'ee gaariidha. Mee namoota baga geessanii qabdan yoo jiraate? Ijoolleen hunduu ayyaana arafaatiin baga isin gahe. Anillee akkuma inni jedhetti baga isiniin gahe jedha.